Danda'aniif afaan Oromoo eega dubbadheen booda ergaa gabaabaa ta'e afaan Amaaraan isaa dubbadha. Naayyoon Galatoomaa. Haasaa gabaabaa taasisuu barbaadu irratti waan sadii gabaabsee kaasuu barbaada. Kaleessa maalirra turre, har'a maalirra jirra, boru maalitti deemna, maaltu nu eeggata jedha. Waan sadiidhaan seenaa kaleessaa keessa deemee baay'ee waan qabaa. Waan irra ture kaasuun barbaada. Baay'ee fi baay'ee keessa dabarree, dhaabaa keessa dabarree, jiruun jireenyaa keessa dabarree waan as geenye. Eenyuun iyyuu karaa jechuudhaaf miti. Garuu barumsa irraa argachuudhaaf wanti tokko tokko yoo ta'e hamani. Egaa akkuma beeknu uummanni keenya abbaa biyyummaa isaa dhabee darara adda addaa keessatti kufee bara dheeraadhaaf jiraateera. Ammas kana kaasuu fi ani abaluma kana godhanii kanaaf kana goona akka jedhu miti. Garuu achi keessaa bahuudhaaf barnoota argachuu qabnu barannee keessaa tattaafannee bahuudhaaf sababiin baraamu qofa. Amma biyya keenya keessatti naannoo keenya yoo fudhanne, magaalaa keenya keessa jiraannu yoo fudhanne, lafumti keenya kun keenya ture hin dandeenye, keenya ture, afaan keenya fayyadamna turre, aadaan keenya akkam ture, booda na keessa immoo gara miti iyyuu immoo deemaa ture. Aadaa keenya balleessuudhaaf, eenyummaa keenya balleessuudhaaf, lafa keenya irraa nu buqqisuudhaaf yaaliin karoorri guddaan bahee maqaa master planiitiin eenyummaa keenya akka badu, sabni kun addaan akka ciccitu karoorri shiraa guddaan nurratti raawwatee ture. Akka eenyummaa Oromoo kana callisee hin fudhanne, tole jedhee hin fudhanne. Adeemsa karoora kana jalqabuma kaasee shira kan guutame, eenyummaa isa balleessuuf kan karoorfame sababii ta'eef kana mormuudhaaf ilmaan Oromoo.